Dubara 37 36. Laa si taate kun. Mee Eessannatti taate? Godhu hin jijjiiramti. Ani maaliif beeka wallaahi hin finne. Haa godhattu. Hin taane? Qoomee itti taa'aa akka itti taa'aa. Xiqqoo manarra bal'atti. Chaarjarii irraa dhoof. Itti asu. Ante qo miilli kiyya akkana kabeellaa ta'uu deemamu. Uu xiqqoo irra tarte bakka. Xiqqoo manarra. Hin bareeddi garuu. Isii muddamtee gangalaalte. Qamaacaa namarraa balleessiti. Zakkoon koo 39 xiqqoo irra tarte. Ani maaliif beeka wallaahi billahi. Eh? Ati hin finne maa? Hai, zakkoon koo. Mee shamarran kophee tana biyyatti godhattan. Warri hin godhatin. Wallahi an godhadheen. The shoes jedha. Nama 100 hafe egaa. Shoes. The shoes egaa. Kunoo banuu banuu 2000 guutan hin banaa. Banni. Dunuufadhu. Wallahi dunuunfadhee jira. Rabbii. Haay warruma dur na godhan gaa. Habiibti. Ati maki hin finne. Muudii na qabataa jechuun isaa. Ani fineetti saalfattee argitanii kophee makii lakkoofsuma keeti 39. Mee godhu si taati. Oromoo dursan na godhu keessa nyaama. Aadaa dhagaa godhu mee godhu mee si taati. Ara 39 bar kun. Eegaa lakkoofsuma keeti godhu mee. 39 nu fadhu balan 37 36. Laa si taati kun. Mee Eessannatti taate? godhu hin jijjiiramti. Ani maaliif beeka wallaahi hin finne. Haa godhattu. Hin taane? Qoomee itti taa'aa akka itti taa'aa. Xiqqoo manarra bal'atti. Chaarjarii irraa dhoof. Itti asu. Ante qo miilli kiyya akkana kabeellaa ta'uu deemamu. Uu xiqqoo irra tarte bakka. Xiqqoo manarra. Hin bareeddi garuu. Isii muddamtee gangalaalte. Qamaacaa namarraa balleessiti. Zakkoon koo 39 xiqqoo irra tarte. Ani maaliif beeka wallaahi billahi. Eh? Ati hin finne maa? Hai, zakkoon koo. Mee shamarran kophee tana biyyatti godhattan. Warri hin godhatin. Wallahi an godhadheen jira biyyatti. Warri biyyatti godhatan. Warri isin jalaa cittee isinii bituu didanii asirraan gurraattii fa'a itti isinii guban. Eh? Warri amma tolishinii minaaminii godhatu kun bar warruma kun miila irraa ciraa ture. Kunoo Sumayyaan godhattee, Oromiyaan godhattee, namni hin godhatin hin jiru. Warri hin godhatin. Kayri godhattee ati Koongoo. Intalli doktoraatu godhadhe jetti kuno. Wallaahi. Seenalleen biyya deemtee godhatuu qabdi bakka. Anatti ta'uu jee. Koongoo namni 2500 laaluu ol seene. The Congo. Maqaan isii akka naannoo keessanitti maaliin? Naannoo keenyatti ballaxechi faayanii Koongoo ballaxechi. Maali maqaan isii naannoo keessanitti akka naannoo naannoo isii maqaa qabdi? Ganda gandatti maqaa qabdi bar. Maqaan naannoo keessanitti maali maqaan isii? Ganda keenyatti ballaxechi. Ballaxechi. Keessanoo ballaxechi naannoo keenya. Si malee zalqii ballaxechi naannoo keenya ballaxechi. Koongoo maqaa walii galaati Jimmatti Koongoodha. Eessaa fiddee Koongoo moo? Boqee Keeniyaa. Okay. Laatu made in Itoophiyaadha. Ta Keeniyaa ta'uu Keeniyaa irraa dhuftu sani. Ta Keeniyaa irraa dhuftu sani. Tun bar made in Itoophiyaa jedhan kunoo. Made in Itoophiyaa. Made in Itoophiyaa jedha bar. Made in Itoophiyaa. Ta Keeniyaa irraa dhufti. Made in Keeniyaa tu Keeniyaa. Eeroo, Simalee, Arabii, Kolophee, Caatoo, Aashuu, Safiyyaa. Inde? Safiyyaa jedhamti sun? Haadha Amaanee, Koloodee, Ballaxechi yaa maqaan isii feemasiin Kongoo Ballaxechi, Koloodee, Arabishii, Shiifanii, Aslii, Aayyoo, inde? Asli illee jedhamti koomeentu biyyatti? Wallahi. Ana moo? Tun moo? Ana moo? Wallahi sobdan. Kennuu. Laa sobaa jirtan amma. Lafa wayuu Keeniyaa. Warri Keeniyaa jedhu sirri. Keeniyaa, Ballaxech, Koongoo sirri. Amaanee sirri. Koongoo warri jedhu sirri. Barabaasolleen sirri. Saadamee sirri kunis hin jira bakka tokko. Habar Soddomee la. Shifaanii Shuulii na shuuliin qodaadha. Keenu. Baay'isu. Isaaq laa sobdan. Assalamu alaikum. Wallaahi doktora Asbaanii haasa'uun chiggiriidha yoo xiqqishoo haasoyne waraabanii addunyaa tana guutuun na baxaabbaxanii. Bakka zabanni zabana dukkana keessa iyyuu ta'anii nama jalaa bayaan jiran isinii galee kanaaf dhokannee haasa'uu barbaadna amma dukkana keessa as ba'uun hin ta'u ifatti. Kopheen tun naannoo keessatti maal jedhamti? Keeniyaa jedhamti. Itoophiyaadha bar meedin Itoophiyaadha. Eegaa Keeniyaadha maqaan isii. Bakka bakka Ballaxechi hin jiru. Bakka bakkatti ammoo ballaxechi jedhanii naannoo keenyatti maqaa isii ballaxechi jedhaniini immaamma maali illee hin jedhaniin gizee dhoqqee fa'a maqaa baay'ee Okay. Nageenya keenya sodaatee dukkana keessa itti adam. Amma rakkoo guddaan nu mudate doktora. Rakkoon guddaan innaa sodaachisaa bira kuttee ijoolleen kun warri haga san waa qaqqara'ee hin jiraami quraana rabbii kana afaan arabaa ka beeku. Mubaarakiin har'a tiitee porofaayilii kaattasee dabada saree. Laa jedhanii an garuu nagarree isinillee waliin dhahamtan jedhan baga rabbi isin baase. Cinaa gortan ammoo isiniin kun rabbi isin darbe waan moggatti isin darbe. Zabanni zabana baalaa aftiin taphatuu zabana agartee namni fira qabu taphatu yennaan gurbaan akka waan fira qabu achi dhaqee isinillee salphisee gastee gubbatti. Abshiir homaa miti hin darba goota kiyya. Leenca darbinee darbinee nu mo'atte amaarri. Hin darba goota kiyya. Onnee teetiif hin beekna akka onnee teetiitiif abshir abshir. Si dhaga'amullee. Akka birmannaatti birmattanii haga humna keessanii wallaahi gizee takka takka siinotiraakiin gizee nama dha'u. Amma fakkeenya waa tokkon si hima. Arsenaal ergaan an dhaladhee hagana ga'e waggaa 22 maalii kana takkaa isii waancaa nyaattu nagarre. Mubaarak Musammaallee erga bara waggaa 3 asii kana waggaa meeqaas isatu injifata jettanii hin eeginaa wallaahi. Hin injifattu kana abbaa fedhe waliin osoo taphate. Akka Arsenaal. Carraa injifachuun qabu carrama malee silaa Amma kalee hin fakkeenya mo'atu. Arsenaal goolii galchuu irratti tapha irratti maaf hin haages garuu giiftiin kennamaa oolullee ni injifatamu waa'ee isaa xonqaayii godha xonqaayii itti godhan xonqaayii itti godhan gurbaa. Amani giiftii akka fedhee argate illee waa injifatuu hin danda'u. Akkasi. Amma tashkiilaa isinii himna nu dhaaba doktora tashkiilaan nu mudate maaliidha? Ijoolleen waa qaqqaraatee amma qafatata shorxaa riyaadiyyaa kan jedhu kana afaan arabaa irra barreessitee suuraa nama sadii laxxafte. Achumaan ijoollee warra walloollee nuti hin qara'inii jettee suuraa kiyya kan lola durii bara waggaa 2 duraa saniif suuraa kiyyaa fi suuraa usmeeti suuraa nama meeqa warra laxxaftee waliin doorsisaarti afaan arabaa kanarratti isin maal jettan akka nama chaayinaa turee afaan hunda barateetti. Dabarsitanii wal kennaa jirtan jechuudha. Amma afaan arabaatiin gama gamanaan kafatata shorxa riyaadiyyaa kafatata shorxa makkiyyaa jedhaa jiran amma warri gama gamana wal sodaachisan sodaachisaa miti waan kana irratti isin akkam jettan akka. Warri naa maallaqa naa ergi jedhuuni maallaqa hin qabuu dalaga irra hin jiru jettiin warraan. Barboo maallaqa dhiira guuru jirti bar maallaqa meeshaa siif sattaru jirti bar. Meeshaa sii ukkaamsu jirti bar. Yoo waan kee dhiifattee daabboo ta'e garsiisuu dhiifattee maallaqa kafaltee itti heerumte hoo? Minnoo maxaalloo. Maallaqa kee dhiifattee isa sanii yoo heerumtee hoo maallaqa kee kafaltee maaltu sitti dhaga'ama? Sitti heerumtee haa si waraabu qaama kee qullaa. Itti heerumi qaama kee qullaa si waraabu. Wallaahi maammadoon asirraa na arrabsu guutuun feemasoota gaafaan daabboo gabbaasu na arrabsu hundi daabboo laala miseenjara keessa bule. Wabillahi alkariim qaama qullaa dubartii ilaalaa bula. 5 10 walitti qabee ilaalaa bula. Inni qulqulluu naachoo. Dubartiin haadha tiyya obboleettii tiyya hudduu na agarsiisi jeeni taa'ee hudduu si hin laalu. Barbaannaan fuudhu barbaadu baannaan dhiisu. Hin laalu hudduu dubartiidha. Akkamittiin hudduu dubartii jaartiin godhatin as keessa na agarsiisi jeeni miseenjara keessa taa'ee ilaala boo. Tuu. Haadha tiyyaa miti obboleettii tiyyaa miti jaartii tiyyaa miti ni kaarraan qabu akkamittiin ilaala taa'ee. Ana ka ta'e osoo hin ta'in rakkoo ka qabu ka ati garsiiftee kaameraa irra dhaatee sirraa waraabu sani. Allaqee dhugaan sitti himaa dhaggeeffadhu. Ana ka taa'ee qaama qullaa sirraa waraabu san si waraabee sin dhiisu si gabbaasa. Si waraabee silaa si dhiisee rakkoon qabu. Si waraabee natti si erga. Aan dhaqee sirraa waraabee hanga irratti miidiyaa kanarra dhufee odoon dubartii takka irraa qaama qullaa waraabin siif hin kakadhan. Qaama qullaa taa'ee dubartii takka akka laalin illee siif hin kakadhan. Silaan dubartii qaama qullaa laalu taate jaalibsaan qaata na gabbaasan. Qaata qaama kiyya qullaa asirra gabbaasanii meeshaa tiyya asirraan deddeeman. Waggaa lamaan maayikii arrabse. Waggaa 2 guutuu na barbaadanii na dhaban. Dubartii 55 natti erganitti 55nuu na dadhabde. Hundi sii na dadhabdee galte yaate. Siin jaaladhaa qaama dubartii hudduu gabbaate asirra gabbaasa ta duubatti hafte gorsuudhaaniif. Ta gabbaate baate ta hafte fakkeenya akka taatuufi an qaama qullaa dubartii wanni gabbaasuuf. Jaalala irraa qabaadheetii miti. Fedhii irraa qabaadheetii miti. Wanniin qaama dubartii gabbaasuuf ati ta ganaa akkas ta'uu teessu akka if gorsituufi. Jaalibsaan abbaa daabbootii na gabbaasa boru jedhii baqadhu. Dubartii sadii laala jedhe kakadheen sii malaal. Dubartii sadii osoo laalu sadeenuu na diddee naan jedhe eegatti qaama dubartii gabbaasuu eegalte sadeenuu na diddee naan jedhe. Takkaa rasiida ifii guuttadheen beekuu naan jedhe dhaggeeffadhu. Isaantu rasiida naa guuta, isaantu neeta naa hidha, yoo maallaqa ganda keenya erguu ka'e isaantu erga jedhe. Laa shuf. Wallaahi wa billaahi obboleettii teenya ta shamaraa xiqqoon guddoon amma biyyarraa baatu ta biyyarraa ba'u teessus ta jaarsa qabdu ta jaarsa hin qabne ta janaajjantu tan janaajjan rabbii si uumeen si haadha rabbii si uume rabbii tokkicha laman taaneen si qabee dubartii shamara dhiiran garsiisinaa dhiiran garsiisinaa hudduu teessan rabbii lama ta'een si qabee dubartiin dhiiran garsiisin. Abbaa keetii miti. Obboleessa keetii miti. Kaameraa irra dhaateeti bareedduu tiyya jee si waywaata. Mee dhiira amma si waywaatu jirtu ka miseenjara keessaan si waywaatu jiru wajjin na laalaa jirtanii jira. Ka amma miseenjara keessaan si waywaataa jiru wajjin na laalu jirtu jira. Mee isa saniin boru ni kaana godhadhu jii yoo inni block si godhee si biraan deemin. Shuuf. Sa'aatii ammaa tana yoo inni block si godhee si biraan deemin mee ni kaana godhadhu jeeyin. Donqooroon ta'ina. Donqooroon ta'ina. Waan namni godhurraa barumsa fudhadha. An jaalibsaan qaama shamaraatiin gabbaasaami barumsa anarraa fudhadhu. Ana arrabse ana arranfamu. Ati garuu barumsa fudhadhu. Qaama kiyya kana yoon dhalaa dhiira agarsiisuu dhiisee hojii. Wallaahi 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 kakadheen si hima an dhiiraami. Dhalaan hudduu na agarsiifte rabbiiniin si kakadha hin fuudhu. Na jaalattii miti na jaalattii miti damma nadhii walarra na naa jaalattu. Gaafa isiin hudduu siin agarsiifte rabbiiniin si kakadha hin fuudhan. Kalaas hudduu sii arke akkamiin godha? Achumattiin fataatti jedha malee. Ergaan hudduu sii ilaale achumattiin fataatti jedha hudduma laalee wanni hin fuudhuuf maali? Ta hudduu an agarsiiftu boru nama biraan agarsiiftu. Fakkeenya hudduu laaluun qabduun isinii mala geeffadha. Hay birriidha wallaahi. Fakkeenya isiin laaluu qabduun isinii mala. Maatii isaa deebiste goy. Isinii mala geeffadha. Mataan Jaalala osoo hin taane jibbaa yookaan si dhabamsiisuu yookaa darsa si guurrachiisuu yookaa si maraachuudha. Shuf, gorsa fudhadhu anarraa. Ani jaalibsaan ammoo hangaan miidiyaa kanarra jiru. Deemte ati na dhufte taanaan rabbiin si kakadhan sin dhiisan si sattaru maallaqe. Ati ibsattari. Ati nama if godhi. Atiif qulqulleessi, qulqulluu ta'i, jaalatamtuu ta'i, kabajamtuu ta'i. Dubartii fokkottuu ta'a akkana hijaaba hidhattee deemtu, fokkottuu hijaaba hidhamtee deemtuu fi bareedduu hijaaba banattee deemtu. Yoo akkana wal maddii dhufte, ta hijaaba fokkottuu.